Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Du'aa'ii bareedaa akkaam mujarraba ta'e, maa jarrabnaahu min ghayri waahidin, waan nuti jarrabne yeroo tokkoon alatti yeroo baay'ee. Li'aqodi lisaanii shakhsun zalamaka, hidhuudhaaf arraba nama si miidhee. Du'aa'iin sun maal jetti? Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Summun bukmun umyun fahum laa ya'qiluun. Summun bukmun umyun fahum laa yatakallamuun. Summun bukmun umyun fahum laa yasma'uun. Aqadtu lisaana kulla fulaanin ibni fulaan aw fulaanin ibnata fulaan bihaqqi kaaf haa yaa ayn saad wa bihaqqi haa miim ayn siin qaaf wa bihaqqi alyawma naktimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Du'aa'ii akkaan bareedaa ta'e kana qabadhaatii nama isin miidhe du'aa'ii kana itti godhaa, fedhaa Allaahuutiin sinirraa dhaabbata. Namni ergaan kiyya kun sinitti tole chaanaala keenya kana subscribe, share godhuudhaan nama baay'ee bira akka ga'u taasisaa.